Sanifu nama tokko jala gizee callisnu kabaja warra nu jaalatu fi warra nu kabajuutu hedduuf nama jalaa usna si galee kabajaa kee ifirraa gabbuusuun barbaaduwan. Sanifu ati ilmooti yaa akka obbaleetii tiyyatti akka ilmooti tiyyattis jaaladha waan ta'eef gizee ati nama arrabsitu intala maakii takin obbaleetii maakii san namni akkasiin joon barbaadu. Unkaan nama na arrabsu nama si na arrabsin abbaan fedhe maa na arrabsu miti. Gana magalgala miti waggaa takka maani jine gana ayyisiisa abbaan fedhe wandimmi hun seetam maakii miti na arrabsaa bulan namni nama tuffatee aslan irraan dubbatu. Waan ati beeku qabdu namni yoo biiftu tuffatee biiftu irraan haasa'u. Ati nama tuffattuu fi nama jibbitee irraan haasa'uuta. Karaa nama jibbitee saniin hunda dabartu bar osoo sammuu qabaatti si galee. Kanaafuu abbaan fedhe wacee abbaan fedhe dhiisee amma waan kanaa dubbachuun barbaadu waan ati dubbatteef viidiyoo hunda daleeta. No way. Abbaan fedhe haa wacu. Gaafa maakii dhufanii harkaan na tuqan ani raasu ani neen. Si galee abbaan fedhe harkaan gaafa na tuqe anu mootummaan nan gaafatu nama harkaan na tuqe. Si galee anka harkaan namni nan tuqinitti abbaan fedhe iyyee dhiisee mals ndaan mallishi hojii kee hojjedhaa bifti kacallisee hojjetee fi kacallisee kadhateetu bika guddaa gaa jira. Hoosoo dalagu jalaa dhimmisummoo waayuma namaa haasawa. Si galee akkas hojii keetii irratti jabaadhuti bika guddaa fannee kadhanneetis ta'u daleeneetis ta'u waan guddaan as baanaa jechuu innaas garramaallan. Osoo jalatti nama eeganii gubbatti bahu teenyaa jechuu. Yaa akkasi beefsuuti yabannaati nama nan arrabsiin bannaati shaa. Laa maakii akkam ture beektaa ani waan dubbadhu. Akkam ture maabiraara osoo hin ta'in haayuma jedhis namaa wajju waliin loliin. Dhiisni bakka anillee dura akkuma si jedhee tuffadhee dhiisee garuu odoo kiyyatee beektaatis hoggaanani waan miqeedhee rafamu ofirraa gabbayeen dubbadhu kanaatu namoota sana tuffadheen bira darba. Garuu ani karaa kee akka anatti dhufe immoo ija koo mirgaa beektamanii just ija koo mirgaatti akkanatti dhufeetti waan an yaaduuf injii anarraa odoo dubbatanii ana manarraa dubbachuun nan garramne maaliif namni suni akkam seete saree bakkuma agarteetti dutti karumaa gurraadhis barbaachisu arrabas narrabsiin dhis maaliif jennaan arraba takka hin barbaadu nuti hamaa namaaf hin qabnu abbuma fedhee guddina namaaf feenaa kanu arrabsus hin jibbunu kanu faarsus hin jibbunu abiibtiti akkumattu እንኳን nama wajjaltee addunyaan tun እንኳን nama wal jibbiteeti miti wal jaalatteetu addunyaan namaan geessu si galee bareeduutiyya. በጣም ህይወት አጭር ናት እንኳን ለማዋድ ለመጣላት ለመጅቡ ፊሚቲ ለመጃለቹፉ አዱኛን ነማንጌሱ በሬዱትያ ሲገሌ አወላ ጊዜ ነምን አረብሲ አከነላ ነመንገው ነመንጥቆ ቤቴ ጊዜ ነምን አረብሲ ወንጀው ሁማነት እንደጋም ማሊፊ ነምን ይሆን አረብሲስ ሞራሊ ነንጨብሱ ዋን ተከስ ነው እንጎዱ ሀቢብቲቲ ከኔ ኑሮ የሚበልጥ ነገር ምንም የለም ኦፊራ ሆጀዳ ኦፊኪያ ኦፍ ጃለዳ ማለ አባን ፈዲ ወላሂ መጋላን ጉቱንቱን እንኳን nama tokko miti miiliyoona tokko gabbee yoonatti duure ani maakii nama mooraalin xiqqoofi sin cabne nama natti sin dhagaamne garuu waan kan akkan haasa'u kan godhe si gabbaatee nama arrabsitu arkee na dabbare si galee waan na dabbaru immoo sittiin hima abbaan fedhe ayyuu kana booda nama na arrabsinaa. Ishi Yennaatish hawaasa gammachiisu gochuudha duubatti hin deebi'uun beektaa. Na ati gammachuu qabda taanaan ati waan keetii irratti hojjetachaa jirta taanaan kaayyoo kee boruutiif jiraachaa jirta taanaan dhimmi kuni gurra keesseenu ta'e taanaan kan miidiyaa irraa baddilleen kaayyoo mataa keetiif waan galmaan gaachuu qabduuf isa sanarratti tukurnatii gootet miidiyaa kanarraa badde taanaan anillee akkuma seetii bakka jesti wani kanarraa dubbadhullee hin jiru jechuudha. Geemii qoftuu beeksisee waa'ee geemii qoftuu raasee ajandaa ta'uufi. Habibti ishee. Ani guys qoftuun geemii ishee guyyaa 3 moo 4 ta'e hundi keessan irraa inafinaa profaayilii godhadhaa fi profaayilii keessan qayyaradhaa fi na qoftuunis mijayyuu xiqqishuu jajjabeeffamtuu qabduudha. Hundi keessanuu jajjabeessanii okay. Qoftuun geemiin isitu baay'atan keessa waan ta'eef torbaan already torbaan dhufuma akkana geemii sirraa
ajanda isi godhe ajanda godhi fi haasawamurraa geemiin isi namni hedduun haa dhufu halaalu achirraan immoo torbaan lamaa fi shaqqalattu namni waan danda'u haa gargaaru achiin immoo waan dandeessu haa godhattu jechuudha sokkee rakkoon hin jiru because kakanneef ni kannaafi namni kannuuf ni kannaafi kan kannineef immoo kan qabne immoo taabtaabaa godhuu fi isiinis karaa tokko habaatu jechuudha. Yeah. Yo ati sa'aan hojii sirraa hafe nama wal rabsuuf namaaf deebisuu son ta'in geemii taphadhu abibti addunyaa guutuu taphatu jira taphadhu. Hayi. Androanan taphadhaan kaza bicha nan taphadha ammas nan taphadha kana booda geemii taphadhu abibti amma ጊዜ ደለጋራ ፍጤ ተይሱ ጌሚ ጊስ ተበቱ ሳና ማወሊ ቦቱን ቀብዱን ቤታ ቢዚ ታታ ጌሚ ፊ ደለጋ ጀዶቲ ተበዱ ፈታ ጀይ እንተ በቃ ያ እንተ በና ጋይስ ጉያ ለማ አፌ ለማማ በሬሰን ጌሚን ቁፍቱ ጉያ ለማታፊ ይሻላል balaan buute guyyaa saftiiti geemiin isii guyyaa saftii bar sagantaa wayii namni na biratti qabatee ture. No hin barre wallaahi billahi hin barre. Eebba kitaaba afaan Oromoo tokkotu jira. عندي سؤال يا باشا احنا مع دول ولا مع دول؟ احلى شويه. Guyyaa sanboota goona it's okay. eebba kitaaba sana booda goona. Oromoon hundi quba qabdi. Oromoon akkatti arkiteemi በጣም ummata kana wallahi an jaalala isinaaf qabdani jeetin barakatti abbaan fedhe yoo wuu jeelle caal jaabar because ፍቅራችሁ ነው የሚገለኝ osoo geemii na guddaa anta baddusan kadhachuu deemti geemii jaanii poostii na godhanii na arrabsan garuu kuma dhibbaan namni lanaanee kuma dhibbaa fi kuma meeqaan akkas leenjisuun narra bu'u ture oh my god thank you so much. Why Oromoo tana wallahi. So quuftullee nama hedduutu dhufaaf yaadiin intala maakiiti bar. Dee yoo mootes sokkee homaa rakkoon hin jiru. Waan dandeenyu daggaf goonaani gaaysaa. Simi maaki. Intalli sun beeki kabiraa sana beektamti ka wajjin geemii taphattu san. Mucaytti beekitu bakka akkuma ati nu goote kana ishiidha boota godhe. Kaza mucayttiin isa poost gooti gisee baay'ee kaza quuftuudhaan naxxeeti karaa keessaa kun abbaa kiyyaa kun odoo jiruutti namootu namooyyuu yaadiin jettee. Har'a guyyaan maal isa? Marri maal dhambiidha? nin dalagaa viidiyoo guyyaa jummataa dalagaaf guyyaa booru guyyaan takka hafeef jechuu kamisa nin dalagaaf guys baala taabtaab godhaashi haseetti የኔ ውድ ያ Biiftuu maakii waadaa akkam jirta akkam maakii jira akkam jirta nagaa jirra galata rabbii nageenyi badhaadha wanni nyaatan dhadhaadha sababni nin jira guys maakii nurraa badde bar bakka amma wahii sirreessaa jira amma nin deebi'a bakka kana booda ganama galgala asumurra deebina guys. hayyee fuula nagaanuu deebii rakkoon takka hin jirtu. Yeah. Hundumtuu nagaadha mitiire maatii waatii ibsi ishaan nagaasaadha. Akka malee wallahi. Hayyee baga nagaa taatan. Galatoomi. Hayyee maakii. Biiftuu maal nyaata hartaa? Qolo. Andaan qoodhuma nutti caaltee. Biiftuu boorcii baastee jirte boorcii miskiinaa xiqqoo takka.
Baay'ee nu jalaa furdachaa hin jirtu amma maaki. Huccuu ofirra gad deebise. Baay'ee furdachaa hin jirtu amma isheen. Boortii xiqqishuu miskiinaan takka wallahi. Amma bargar nagaa abbazan jetti. Dammoo samoona nyaata akka malee nyaachaa jirti. Samoona nyaata akka malee nyaataa jirti. Mi wallahi jee. Wallahi galgala sa'aatii kanaan booda nyaata ajaa'ibaa miidiyaadha. Laayiviin hojjechiisaa jira bar galgala. Laayivii maal hojjechiisa? Kan nyaatu ishiidha. Yoo ati seente malee hojjedhutti bakka galgala asirra taa'ee eegaa ture uummata uummanni haa dubbatu warri koomentii dhugaamoo soba. Badee maal jettee hin dhaga'amu? Yemir barreessaa koomentii jala kaa'a. Maankii galgala koo laayiviirra taa'ee nyaata hojjechiisa. Dhugaa kunoo. Ani wallaahi miidiyuma kana amma reefu miidiyaa akka gasseene wallaahi quban qabuun beektaa reefu saamiga gasseene viidiyoo haseet poost godhe nama lama akkana waa poost godhaniiti riipoost godheefi osuma akka deemu isii nama wajji wal arrabsitu deebisaa waa deebistu arkee na dabbarree wanti suni akka isiin namaa wajji wal loltuun barbaadu si galee san dhorkaa jiraan. Malee quban qabu wallaahi waan takkallee. Ay bareedaa gootee waan akkasii irratti dhoowwuu waanuma jirudha. Innaa uummanni koomentii argite miti maakiinan sobee? Maal hojjechisiisteen? Amma iraata gaafa hojjetattu, ciree gaafa hojjetattu, ana waliin hojjetatti laayiviirra taa'een ani jechaadha ishiin achi banatti shunkurtiirraa kaasneetu hanga dhumaatti. Wow, amazing. Konfidensii toreen. Maal hojjette nyaata kaleessa maal hojjettarree? Shiroo booda kana shiroo ishii nyaachisaa jira. Shiroo qalla'a.